Taphni taasifame jidduu dhiiratitti diinatu caccabe gara miilatitti tifoozon baay'eedha tapha har'aa kana maa maqaa wallaaqna yaa bada zarana maa maqaa wallaaqna yaa bada zarana hin bitamu jedhe haceen dubbii saaqee saalfate har'a warri soba naqe gurbaan soba keessan guuree qilee naqe hacee goota namaa kan mul'ata guddaa diina garaa gubaa sheerii itti muddaa haalli yeroo kun hacee hin jijjiiru dhugaa saba bal'aa sobee hin micciiru ifatti dubbate baasee wanta jiru nabituun dandeettu maddii kooyyuun geettu an dhugaaf dubbadha gad bahee mul'adha oromoof qaalidha dubbiin har'aa kun diinotaaf aaridha maaluma dhageenyaaf gurra qaraa turre ilmaan girrisaadhaa tapha har'aa kana injifannoo kennan qabannee xumurre hacee leenca namaa isa seenan faaye dhugaa jirtu diigee muree lafa kaa'e maalumaan si faarsee maal sirraa hambisaa akkana kaakunoo ni ilmaan girrisaa akkana kaakunoo nu ilmaan girrisaa keessatti gad qabee waan garaa na nyaatu hacee mana kiraa kireessee jiraatu bitameera jetti ummanni dhamaatuun jirra jedhee sirbe akka kaleetitti si hammannee jirra gara lapheetitti sitiifatuu qabna akka nasbeetitti diinni kee haa galu gara dacheetitti akkasi hacee koo hacee yaa goota koo hacee mataa dhiiraa saba gurguratuuf hin fudhanne miiraa haa ijaaru kan ijaare an hin diigu dagalee koo haa hinaafu kan hinaafe si jaaladha yaa hacee koo oromoo dhugaadha yoo isa jaalanne mana kiraa keessaa yoo isan baafanne seenaa isaa gaarii ufii galaafanne atis yaa guyyoo koo guyyoo ilma waariyoo sirraa hin fagaatu wanti hunduu dhiyoo mee lammaa nuu fidi yaa lammaa ilma magarsaa isarrattis namni waa hedduu hafarsa baay'ee nu boonsite hojiin kan kee dansa baay'ee si daawwate namni dachii guutee gantoota fattoota mogoleensi buute waa tokko siif dhaama hacee yaa goota koo hacee gaafa xiiqii hacee gaafa rakkoo eegumsa kee cimsi diinni guggubate sitti taha qoonqoo baay'eetu maraatee si buufatan qoonqoo warri uf wallaalee saba gabroonfatuu diina isaarraa dhaale meeqatu maraatee gubate silaalee luboonsite gurbaa yaa ilma hundeessaa jechi afaan keetii gubaa qabbaneessaa warra faallaa keetii garaasaa laalessaa baay'eetu dubbate hacaaluun akkasii dubbima sobaatiin maaliif nuti taatan cittoodhaaf fangasii ammas isin gorsaa dhiisaa waan akkasii warra seenaa dabse meeqaa kam garsiifte fardis keenna tahuu kunoo nu barsiifte siidaa diinaa diignee kan fardaa hambisna seenan abbaa qaba bakkatti deebifna kan seenaa nyaatutu siidaa san guddisa yoo dhugaa nuuf naata wanta san buqqisa keennumatu keenna isa nuuf guddisa abbaa haqaa tahuu ifatti mul'isa maalan jira jette jireenya tuffattee sabboonummaa qabda uumamaan uffatte kanarraaf qopheesse asumatti dhaaba yeroo itti aanus isiniif waraaba tokkollee hin dhiisu waan shiraa fi dabaa qopheessee kasnii dhiyeessee an muhee badaansa waaqa horaa bulaa hacii wajjiin turtii gaarii